Erga gaddam hayidurina dablisumma oromoo duraanii jalqala isaa dilboo dhukkuba tasaa isaan mudatee lubbuun isaanii darbuun erga dhagaameas qaamoleen adda addaa gadda isaanii ibsatam jiru. Obbo Galaasaa Dilboon qabsaa'ota oromoo gamiyyii jiran keessaa tokko yoo ta'u adda bilisummaa oromoo gaggeessuu hanga waraana bilisummaa oromoo keessatti lolanii lolchiisutti uummata oromoo fi oromiyaa wal boonsuuf qabsaa'aa turanii jiru. Haaluma kanaan bitooteessa 21 bara 2014 halkan keessaa toora sa'aatii 7 dhibee isaan mudateen gara mana yaalaa osoo geeffamaa jiranii daandiirratti lubbuun darbanii jiru. Boqochuu Jalgalaasaa Dilboo ilaalchisee aangawoonni mootummaa fi qaamoleen hedduunis ergaa gaddaa isaanii dabarfachaa jiru. Miseensi mana marii bakka bu'oota uummataa fi hayyuu dureen adda bilisummaa oromoo duraanii obbo Galaasaa Dilboon addunyaa kanarra du'aan boqochuu isaatti gaddinee jirra. Maatii firoottanii fi hiriyoota isaa maraaf jajjabina hawwina jedhan afayyaa'in mana marii bakka bu'oota uummataa obbo Taggasaa Caafoon. Gama biraatiin ammoo obbo Galaasaa Dilboon du'aan boqochuu isaanii dhaga'uu kootti baay'ee gaddira. Yeroo warraaqsa barattootarraa eegalee bilisummaa fi walqixxummaa uummata oromoof qabsaaniiru. Keessumaa yeroo qabsoo Somaalee keessa turanitti rakkoo fi gidiraa hedduu akkaan dabarsaniiru. Dhiyeenya akkana affeerraa hooggansi jijjiiramaa isaaniif taasifameen adeemsa qabsoo nagaa filatanii gara biyya isaaniitti deebi'uudhaan karaa nagaatiin qabsaa'uu jalqabuu isaaniitti cinaatti filannoo bara 2013 dhuunfaa isaaniitiin dorgomanii miseensa paarlaamaa ta'uu danda'aniitiin jiru. Hamaa fi gaarii bu'aa bayii qabsoo keessatti isaan mudate kaasuudhaan dargaggoonni lamaan irraayyuu akka baratan dhamaa turaniiru. Obbo Galaasaan nama callisan hubataa nama waan godhan kan sababaan madaalanii fi dubbii nagayaa fi eenyummaa mijatu nama qaban turani. Obbo Galaasaa kan dhabne yeroo baay'eetti nu barbaachisanittidha jechuun immoo ergaa gaddaa isaanii kan dabarsan ministeera muummee Itoophiyaa Abiyyi Ahmadiin. Caffee mootummaa naannoo Oromiyaas qabsaa'aa Oromoo gameessi hayyuudureen adda bilisummaa Oromoo duraanii Jalgalaasaa Dilboo boqochuu isaatti gadduusaa ibsateera. Qabsaa'aa Oromoo gameessi cunqursaa lagaaf falli qabsoo hidhannoo qofa jedhee kaleessa saba isaarraa falmaa ture. Hayyuudureen adda bilisummaa Oromoo duraanii fi miseensi mana marii bakka bu'oota uummataa har'aa Jalgalaasaa Dilboo dhibee isaan mudateen lubbuun darbuu isaaniitti caffee mootummaa naannoo Oromiyaa gaddi guddaan kan itti dhagaame ta'u afayyaa'in caffee mootummaa naannoo Oromiyaa Addis Aadaa Burramaan gadda isaanii dabarfatan. Oromiyaan birbirsa cimaa tokko dhabdee jirti. Gameessa qabsoo bilisummaa Oromoo jabaa gaafa rakkoo umrii isaa guutuu Oromiyaaf wareege Jalgalaasaa Dilboon du'aan addunyaa kanarraa boqochuun gadda cimaan natti dhagaameera. Uummata Oromoo maraaf jajjabinaan hawwa kan jedhan ammoo pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa ergaa gaddaa isaaniis dabarsaniitiin jiru. Gama biraatiinis kantiibaan bulchiisa magaalaa Finfinnee adde Adaanech Abeebee ergaa gaddaa isaaniin umrii isaanii guutuu bilisummaa uummataaf qabsaa kan jiraate nama siyaasaa hangafni obbo Galaasaa Dilboo lubbuun darbuu isaatiin gaddi guddaan natti dhagahameera. Uummata Oromoo guutuu fi firoottan isaa fi maatii isaa hundaaf jajjabina onni irraan hawaaf jechuun ergaa gaddaa isaanii dabarsaniitiin jiru. Korporeetii miidiyaa fi koomunikeeshinii Waaltaas fira maatii fi jaalattootaaf akkasumas immoo jaallawan qabsoo isaa fi uummata Oromoo fi biyya maraaf jajjabina hawwa.